Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo guys, hashama harka fuunee jira hordoftoonni kawalattaa jiru. Ati kureebaa naan godhe nyaachuu jirti yookiin buskuuta, sorry, kureebaa miti, loon waan hin godhiniif afaan na jallate. Hin goone, ummaashii godhe. So no. Boru iidaa. Mi? Amma toora galgalaati. Qabbana jira, ebeeleen roobuu jira. Ammas lukkuun godhuu deema, lukkuu godhuu deemti jechuudha. Anis lukkuun godhuu deema, isinis lukkuu godhuu deemti. Mana adda addaatti, mana isaaniitti, Kophaa mana kophaatti keenyatti. Mana isaaniitti, anis mana keenyatti. Achi booda immoo isiin Suuparmaarkeetaa binna nuti. Nuti immoo jiraa bitanneetti. By the way, Qalamee ummaan isii fresh. lukkuu jirraa fedhaa itti bara kana. Saniif malee isii yaaddeeti. Bara bara Ammaas hunda taatu. Biliti baasuu ni feeta, amma dhugaa dubbadhu. Maani inni gartaan kaa filaan likkitti tattatta. Naan dhugaa dubbadhaa, dhugaa suuparmaarkeetaa bitee jechuu, kanaafuu akkasii akkaataa itti dalagu jira, akkaataa itti dalagu jira, quba quba waraabama viidiyoon. Koomentii nu kennaa jechuun waa yaada keessanii, bakka dogongortan, bakkuun ta'e, bakkuun bareedee, waan akkas akkasii. No, by the way, Eid Mubarak isin jedha. Achi booda mana sirreeffadhaani, like mana ruumii jijjiiruu qaba, like dalagaa hedduun qaba. Akka isitti miti, amma isin deemte lukkuu dhalaa ni bas lukkuu firijaa fuutee, kaan firijaa fuutee, kaan firijaa fuutee olii qoqqootee nam dur keetti. Nuti immoo binnee qalsiifannee lulumuxii sanirraa baafnee. Argitan, akkasiin bilbilii baasuu hin beekne, sumaanuu gurra. Irraa baafnee lukkuu haa firii meeqatti addaa baati, mistira isiniif hin himu. Meeqa? Addaa hin 12 lukkuun takka. No. Jaarsa! Eid Mubarak! So guys, akkasii turtii gaariin wajjin ture isin jedha. Warra Bye baranaa bye. kan bara hedduu Hedduu. baga itti nuun gahin hundaanuu. Rabbi amata dila waliin waa tursiisu. Insha Allah. Akkasii. So deemi dalagadhu. Nooni jira. Isiin osoo ooree guurtu. Amma achi dhaqi Ifraa naa dawwaltee. Ifraa lukkuu. Yaa manarraa beektan. Akka turtii gaariin wajjin turaan kan viidiyoo teenyaan gadhumaa laallaa. Subscribe godhaa warri kana dhafaaraa tatanii, warri hordoftoota akka walattaa jiru tatan immoo galatooma, hordofaan isin jedhaa, jajjabeessaa. Bye bye. Galfachaa takbiirtaa guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. عيد سعيد jennaa muslima hundaanuu, guyyaan arraakuunii guyyaanuu gammannu, galata galfachaa takbiirtaa guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، عيد. Muslimni hundumtuu guyyaa arwantana qalbii isaa bohaarsuudhaan kofulee bashannana. Galata Rabbii guddaa shukriidha galfannaa, kan Rabbi nun gahee bar guyyaa arra kana. Muslimni hundumtuu guyyaa Guys, kasala qabsiisuu jira. qalbii isaa bohaarsuudhaan kofulee bashannana. Galata Rabbii guddaa. Amma maali kana waan dalaguuf lukkuu dalaguuf deemnaa jechuudha. Kanaafuu shunkurtaa akkuma nuti kana sitti rakaadhee jira. Kasalli kun kasala nuti yoo hin dalagin, akkuma reefu isiniif hime sangaa kasala irratti tolaa yoo dalaganii, biyya kanatti gaazarra kasala irratti tolaa jechuudha. Kanaafuu amma lukkuu dhiqadhaa jechuudha. Garuu baa biyya kanatti lukkuu qaluun hin jirtu. Suuparmaarkeetaa bittaa. Because ganaa qaltee billitii baasuu maalii maalii sana. Afa, for example, billitii sana hin baasuu irraanfadheen se'e, Itoophiyaa eegasitti hin beeku, eegasitti dhufe suuparmaarkeetaa bitan waan ta'eef hin beeku jechuudha. Qalamtee akkana bitan kun fakkeenyaaf akkana billitii baasanii bitanii jechuudha. Kana biratti isiniif qalan. Kanaafuu dura kana dhiqnaa, loomiidhaan, soogiddaa, waan hundaanuu dhiqnaa jechuudha. Kana kana kaasnaa jechuudha. Qofashaa gubbaarraa kana isaan yeroo qalan irraa lamaan kaasanii, nuti dhaqnumatti irraa kaafata. Yeroo amma xiqqoo ni qabbanochaa olii deemu. Lama tokko eeguu takka. Lama tuqe achi baasan, lama tuqe, lama ni beekame, lama jiru achirra. Lama tuqe tuqe lukkuu qabu kitaabni dhabu jechuudha. Milikiin isaanii. Wallahi gaazexii isaa qo'ee bitaa. Sagalee keessa seenaa. Sagalee keessa seenuu sodaattaa? Sagalee bareedaa kee kana akkamittiin delete godhette? Sagalee bareedaa kee kana akkamiin delete godha? Gaafa meeqa deemtes jechuudha. Gaafa kana kaawwata waliin ture, maalii maalii, sagalee kiyya caqasaa itti amantee ramsaa mastashaa. Mee qabban naa gadhiisu dur. Kamiifi qabbatti gadhiisee itti ta'a jechuudha. Xiqqoo ta'u deeqa 5 akkas godhe. Dabbatamee sun maal godha? Bantee? Guys, shunkurtaan suuraa akkana fakkaata. Akkana bilcheessuu jirra. Kasala waan ta'eef suuta bilchaata. Obsuu qabnaa jechuuni. Dhiqatee shunkurtaa kana bilcheessaa. Kana qabi akkana. Guys, shunkurtaan akkana bilcheessuu jirra. Akkuma argitan kanatti shunkurtaa bilcheessaa lukkuu dhiquu jirra jechuudha. Mee akkas bas. Galfachaa takbiirtaa guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Guys, loomiidhaan dhiquu jirra jechuudha. Lemon takki maal isaa xuxxoo. Guyyaan har'aa kuni guyyaa nu gammannu, galata galfachaa takbiirtaa guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid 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 Muslimni hundumtuu nu guyyaa awwantana, qalbii isaa bohaarsuudhaan qofulee bashannana, galata Rabbii guddaa shukriidha galfannaa, kan Rabbi nu gahee bar guyyaa arraa kana. Muslimni hundumtuu nu guyyaa awwantana, qalbii isaa bohaarsuudhaan qofulee bashannana, galata Rabbii guddaa shukriidha galfannaa, kan Rabbi nu gahee bar guyyaa arraa kana. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee, Rabbi guddisaa marti salaannee, harka ol qabnee Rabbi kadhannee, baga siin gahee waliinis jennee. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee, Rabbi guddisaa marti salaannee, harka ol qabnee Rabbi kadhannee, baga siin gahee waliinis jennee. Kan Rabbi nu gahee guyyaa har'aan kana, guyyaa gammachuudha, ciida kana qabna, waliin gammannee waliin dabarsina, waliin dhufna. Kan Rabbi nu gahee guyyaa har'aan kana, guyyaa gammachuudha, ciida kana qabna, koofallee gammannee waliin dabarsina. Isin wata naamachuu beektan qofa maal beektan ni beektan. Somaalee, Afraa, Swahili. Kiswahili beeku. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphannaa. Kiswahili mimi Kiswahili iko sawa. Ya Maulana. Afaan Somaaliitiin jechuun afaan Somaaliitiin. Uffannallee waliin qoddanna. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphannaa. Afaan Eid Mubarak waliin jiran ani hin beeku. Eid Mubarak waliin Afaan Somaalee beektu? Hin beekan? Ayyee akkam jechuun akkam jechuun Gammachiisnu isaan uffisne gammachuu fajrii waan gammachuu guddoo rabbiin nuuf kenne miskiinaaf yatiima akkan Kiswahili immoo Somaaliif ammoo Dooraan bara maaliif isaan uffisne Wallaahi. gammachuu fajriin waan hin arganne gammachuu fajriin waan hin arganne galata khaliiqaa Afaan Amaaraa si barsiisa egaa. deebifnaa qaqqabsiisee ciida arraaqaanaa warra bara hedduu godhiisin jennaa gammannee gammadaa hangamaa gamadaa galata khaliiqaa hoggu deddeebifnaa kan nu qaqqabsiisee ciida arraaqaanaa warra bara hedduu godhiisin jennaa gammannee gammadaa hangamaa gamadaa ربنا Keessaa badashee sawa. Lama jira mi? Mi'a. عيد سعيد. Guys, qimama lukkuun nutu jira. Maali kana kororimaa fi ni beektan gaafa lukkuun godhan. Saniitu jira jechuudha. Sibiilli kunis kiiloo kiyya ol ulfaata. Mooyyeetti yoo tuman irra mi'a maashina irraa takkatti daakee awwaara godha. Hai, sibiilli kiiloo kiyyaa ol akkam? Wanta fidime maqlayaatti ingilchinu. Tasliim. Bunnaa akkaan addaan baafanirreetis. Godhee ba? Godhee. Galfachaa jirta guddisnu gammachuu addaatiin namu wal simannu عيد سعيد جنة مسلمة هندانو كان الراخوني قيانو جمنو. Guys, amma shunkurtaan amma bilchaatee baay'ee bilchaatee ummata yeroo jira jechuudha. Ol kaase. Amma itti godhuu jira jechuudha bilchaataa kan itti godhee killee irra kaa'aa. Lamarra kaa'ee bareedu isaa. Hokkora jira. Amma killeen irra kaaha. Kireet kana haaf itti godha. Abbaa 30 qabataa miti. Abbaa 15 godhan itti godha jechuudha. Ayee abbaa 17 itti godha lukkuu lamatti ni gaha. Booda bakka itti bulan sana qulqulleessee rafaa jechuun sa'aatii deemaa jira amma sa'a 4 galgala sa'a 4 deemaa turuudhaan balali'aa jira. Okey, amma asirra deemuudhaan baga Iid Arafaatiin isin ga'e jechaa warroonni amantaa Islaamaa hunda keessanuu boru salaataa Rabbi nama gaan nu haa bulchuu, Rabbi nagaan nu haa oolchuu, nama Rabbi amata dura amata dheeraa jaalalaaf tokkummaaf Oromiyaan bilisoomtee Rabbi yaada muraasa keenya nu fuutee toora irra hin jirre soora irratti akka Rabbi iida baatu marti nu haa godhu isiniin jedha. Amma dalagaa keessatti fixuutiin deemaa jechuun meeshaa baay'ee biraa hojii jira kun bilchaatte amma naqee rafaa walitti deebina.